ganama kana waan dubbachuu barbaadu mo'icha kan itti argattu har'a keerraa galanni yoo jiraate calmanaan dhaggeeffadha. Nama baay'eetu har'a lafaa ka'ee dhaabata. Dubbiin koo baay'ee shoortiidha garuu nama baay'eetu lafaa ka'ee dhaabata. Sagalee ammaarra naa deebime. Mukti harbuu yoo daraaru dhaabateeyyuu. Alaa dhaggeeffadhaa. Mukni harbuu yoo daraaru dhaabateeyyuu. Mukti wayinii mukti ejersaas yoo ija godhachuu dhaabateeyyuu. Alaa mukni harbuu mukni wayiniis mukni ejersaas yoo ija godhachuu dhaabateeyyuu. Maasii midhaan yoo baasuu dhaabateeyyuu. Yoo maal gochuu baate? Maasii yoo midhaan baasuu dhaabateeyyuu. Hoolonni Gorontoo keessaa saawwanis dallaa keessaa. Alaa hoolonni maal keessa? Gorontoo keessa. Saawwannis dallaa keessaa. Yoo jiraachuu dhaabaatan iyyuu ani Waaqayyootti nan ililcha. Ani maal nan godha? Mee 18 waan inni sagalirra dubbisi 19. Waaqayyo gooftaan jabina kooti. Maal kooti? Waaqayyootu maal koodha? Mee jedhame isin iyyuu of keessaa baasaati. Waaqayyootu jabina koodha jedhame. Waaqayyootu jabina koodha. Eesh itti fufi. Inni akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Inni akka borofa akka collees akka ta'u hin godha. Iddoo ol ka'aa irras ana hin dhaabbachiisa. Iddoo ol ka'aa irras maal na godha? Amma gaa ofitti deebi'aa tokko of yaada. Mana keessanitti deebi'aa, mataa keessanitti deebi'aa. Iskii manni kee keessatti gaafa kamillee dhagahamu. Gaafa kam galanni dhagahamu. Gaafa kam faarsaan mana kee keessa jira. Gaafa sii ta'uudha miti. Yeroo siin taanes jalqabe. Yeroo sanadha milkaa'insi guddaa. Waaqayyo isa kamitti hin gammadu beektaa? Isa gaafa sii ta'e duwwaati kiraara rukuttee gitaaras rukuttee isa darga kee walitti buustee galateeffattu duwwaa hin barbaadu. Isa yeroo sii duwwaa hin barbaadu. Isa gaafati dhiphatte, isa gaafati garatti gootu wallaalte, isa gaafati balbala namaaf liqiidhaaf dhaabatte, siyaa galatu gaafa jettu iddoo teessu kaatee dhaabatte. Rakkina beektee tokkoon isa jettudha. Ana dabalate si dabalate. Gaafa Waaqayyo waan tokko ban godhee sitti banu abee dabeetiin kan kee kolfa duwwaa. Gaafa Waaqayyo si ilaaluuf waan ta'e irra gad deebisu abee gungummii kee itootti na uumuu baatte maaliif akka qo'i obsi na waalamta. Macarashaatti na bunni. Maaliif jireenya koo keessatti kun ta'uu dide? Maaliif jireenya koo keessatti kun dhalachuu dide? Gaafati jettu samiirra taa'e si taasa. Maashiin jechaa jiraatu yeroo sii ta'us yeroo sii taanes na galateeffadhu seenaa geggeettadha. Sheekana namni badaan tiraata. Galateeffadhu itti siyaa. Dallaa keessaa yoo dhiban jedhe saawwanni yoo dallaa keessaa dhiban hoolonni Gorontoo keessaa yoo dhiban mukni wayinii ija godhachuudhaa yoo baata ija yoo godhate jedhu ija godhachuudhaa yoo baata ani Waaqayyootti nan ililcha. Waaqayyootti sinan gammadae. Waaqayyoonni Waaqayyoon kun haalaa wajjin walitti madaala. Gaafati addunyaa haalaa keessa Waaqayyoon galchitu Waaqayyo cancide akka isaa maratee siila. Nan dhukkubsadhe yoo jette si amaaru siin hin jedhu si fayyis si afayisu miti si amaaru hin jedhu. Namni si jajjabeessuu gaafa mana kee dhufee achi ol galee jedhu si dhukkuba gaafa ta'e Waaqayyo si amaaru siin jedhu. Waaqayyo akkasii siin jedhu. Calmadee siila. Namoota tokko Waaqayyotti kan na jalaa jedhee deebinaa deebisuu didee kana tokkoof deebisi laachuu didee nama jettantu jira deebii isaa akkasitti ni gaafa rakkattu galateeffadhu deebiif sitti ariifata gaafa dhiphattu galateeffadhu deebiif sitti ariifata gaafa dhukkubsattu galateeffadhu Waaqayyo gaariidha jedhe gaarummaan isaa bara baraan jiraate isaaf galata gashi yeroo sana miilla kee takka miilla biichee ta'uu jalqaba. Akka keessa noolaa waa jechuu barbaade. Gaafa jirus gaafa jirres Yesuus gooftaa. Gaafa jirus gaafa jirres inni galateeffama. Har'a security eebba kee tokko sitti maa. Lafa duwwaatti yoo asitti dukkanaa iyyuu anaaf ifane. Ofitti raajaa sirratti ta'a. Hin jiru yoo ta'e iyyuu hin jiraata.
Eesaan ijjattu gaafa san? Akkamiin ijjattu gaafa san? Hundumtuu wal guuree wal ijaafachaa gara kee dhufuu jalqaba. Annaa maal gochuu qabna yoo jenne guyyaa rakkinaatti, guyyaa gidiraatti Waaqayyo iddoo bakkaa kenna. Isa malee furmaata kan namaaf laatu hin jiru. Akkasidha aarsaa 523 irratti galata aarsaa godhee anaaf dhiyeessi. Ani immoo ulfina koo sitti agarsiise. Yaaddooftee, dhiphattee, abdii kutattee, cannaqamtee waan gadi fiddu tokko qabu. Yoo hin jiru ta'es haleluuyaa. Yoo dhalates haleluuyaa. Yoo masiines haleluuyaa. Yoo jette eenyu karaa sinnaati. Seetanni maaliif daandii argattee nu lolti beektu? Gaafa waa argannu lissaanii keenya dabala. Deeminaa bukkee jiru. Gaafa waa dhabu immoo har'a gaawaa bitee. Yoo siin mijachuu baates galateeffatu. Yeroo sana Waaqayyotu jabina kee ta'a.